Rafiitii irraan ka'e. Yeroon dhaqu dhuguma ati ajjeesaa jetteettaa jennaan lakki hin jedheen. Hin jennes immoo hin jedhu an. Lakki Amaara miti. Afaan Oromoo dubbataara miti waraabbadhaa lafa kaadhaa. Wallaahi laaziim namni du'u miti. Namni kabalamuu hin fedhu an. Ammas hin fedhu borillee hin fedhu. Nan danda'u gaafa jarri King Ahmad nama qabanii wal lolanii mana jalaa dhaqu maalan jedheen. Maalan jedhe argitaniittu miti? Ka King Ahmad dubbii natti deebisee arrabfamaa ture jechuudha. Rabbii jedhaati silaa rukuttanii waan nyaatamu waan dhugamu kennaafii jennaan miti kanan balleessaa ta'e wanjalanyaa ta'e. Angaraan nan danda'u lakkiibboo nan jedhe malee faannoo jinnii jaankaa jedhee warra siyaasaa dhadhahee malee sabnan jibbu hin jiru an. Dhageessanii? Maafan saba jibbama? Rasuula keenya islaama tokko alayhi salaatu wasalaam rasuula keenya sanyummaan hin taatu jedhan miti sanyummaan an naman jibbu an keessa kooti kun immoo jaalladhee miti an. Sinii galee keessa kooti Amaarris Oromoonis kanaan duras yeroon aares yeroon nagaa jirus isinitti himaan ture ammas isinittan himaa jira. Abbaan fedhe ilmi namaa ilma namaati ana biratti yaada gaarii qabaannaan fedhu Amaara ta'e fedhu maa Minilik hin ta'in yaada ilmoo namaa namni qaba taanaan yaadatta nama na malee sanyiitti hin amanu an. Kana hubadhaa. Isinii galee? Kan akkaawuntii koo gubachuu immoo keessaan dhuftanii akkaawuntii kee gubata inshaallah illim jedhee haa gubatu. Haqa irratti gubata akkaawuntiin koo wallaahi deactive hin godhu. Haqa irratti gubataa jira akkaawuntiin koo. Ha gubatu amma amma yoo barbaaddan footoo Osaamaa Bilaaden fidee maxxanseen guba akkaawuntii koo. Haqa irra dhaabadheetani. Rabbiif jechan haqa dubbadhe rabbiif jechan block godhe isa jala deemee afaan banu. Rabbiif jechan waa dubbadhe. Ammas obbolaa keenya kabajamo warri dubbii as micciirtanii achi micciiraa jettan adaraa keessan dhiisaa dhiisaa isiniin kadhataa jira. Wanni kun xumurri isaan bareedu anaafi miti. An rabbii malee nama hin sodaadhu. Rabbi naa arga. Yoo sharrii wayii hojjedhee jiraadhe gama Amaaraatiinis gama Oromootiinis rabbi naaf haa kafalu. Garuu akka sabaatti, akka nama wajjin nyaatee dhugeetti, akka nama wajjin jiruutti wanni nu wal gorfannu waan maqaa nu nyaatu namoonni keenya hedduun waliin hojjetataa jiru. Waliin sheeriyyuu galanii hojjetataa jiru. Sini galee nageenya buusaa. Dhageessanii nageenyi haa bu'u. Nageenyi waa hunda caala. Dubbiin Amaaraaf Oromoo gidduu jirtu waan duriiti. Isinii galee waan durii ta'e immoo dagadhaa yookiin immoo waan biraa isiniin isin gorsaan jiru. Waan dagatamu yookiin immoo dagadhaa isiniin jedhaan jiru. Wanni hadha nu mudate garuu ijoollee waliin hojjetaa turan lamatu wal lole akkasitti naa qabadha. Kana isin hubachiisu barbaadan. Dhageessanii? Ijoollee kaleessa wal lolanii Obbolaa koo hin beennuu mubee nutti himi yoo jettani ijoolleen kaleessa wal lolanii gadi ba'an wallaahi na amanaa hordoftoonni koo dhageessanii na amanaa ittiin gaafatama jecha kanatti waraabbadhaa lafa kaa'adhaa ijoolleen kaleessa wal lolan dhimma Amaaraatiif dhimma Oromoo miti never dhimma Suuraa kiyya suuraa haadha kootii fayyadamee jedhe gurbaan gaafadhe man gurbaa isaa Amaaraa. Maaliif wal loltanii maaliif waraante ijoollee jennaan suuraa haadha kootii fayyadamee suuraa koo fayyadamee waan hin taane maxxansee maal maal jennaan maal egaa waraanuun ni taati jennaan dogoggora kootii nan iyyi utuun hin gaafatin Akka nama wajjin nyaatetti utuun hin gaafatin waraanuun koo dogoggora kootii jedhe. Isii kana akka isin naa hubattan barbaada. Kanaanis haa ta'u, sanaanis haa ta'u, sombi kee si keessaa haa ba'u. Bannaate biqilaa koo geggeessi bilookiidhaan. Xuuxxoo maal beekta ati waa'ee kanaa? Sirraa jedha jedha deebi'e. Kunkii. Kana Akkasitti naa hubadha. Yoo dubbiin nagaa na buute nagaa buusa. Lakkii ibboo akka amma jirrutti deemna dubbii keessaa bahi jettan ta'e hoo dubbii keessaa lal abad. Amma maal laale an as keessatti mucaan keenna kun hin waraaname ujoollee teenna bira jira mucaa keenna kana mootu tumsanii ka isaanii kana immoo tumsanii fi jara harka jira. Isinii galee miti. Toonshir ta'e amma dhiphina sammuu keessa jira jechuudha. Kan isaanii kun orma keessa jira, Saharaa keessa jira, ijoollee ormaa keessa jira jechuudha. Kanaaf furmaanni maa inni Erga osoo akkuma inni dho'isaan bakka rafutti waraane sanitti ijoolleen teenya tun silaa nama hedduun jiranii mucaa kana tumanii yookiin waraananii yookiin kuchisanii achiin darbanii dubbiin kun hundi hin dhufu sii galee. Oromoon akkana nama gootiin jedhamtu sii galee miti. Maqaa du'uu mannaa mataan du'uu wayyaa Oromoo jessani amma. Dubbiin amma nuti aarin ijoolleen keenya goote kuni maqaa nu ajjeesee jechuudha. Si galee akka ummata keenya miskiina garaa laafu argite kan mucaayyoo akka nama jaartii ijaarsi jaartii kabaluutitti suuta kakkabalan kana amma ka waraaname kenna ka hamaa ta'e kenna ta'e. Karaa kanaan hubadheetiniin jara kenna yoo yaalan nu haa yaalani. Yoo yaaluu baatanillee hin yaalanna gadhiisa jedhe. Akka seeratti silaa kama madaa'etu dura yaalame eegasii manguddummaan ta'ama. San ta'uuf immootu sunillee hidhamee jira harka jira kunillee madaa'ee lafa jira dubbiin giraanatti gallaanuma kalaas gadhiisa nu haa yaalanii jedhe. Lakki immootu ijoolleen keenya maal jedhan dura maallaqa itti yaalamu san haa fidanii jette. Bakka kanatti dubbiin hawaalaa nama buusisiisutti achi fakkaatte si galee ilmoo namaa qabanii dirqama nama adde Rashiidaana qabanii aslii kana gadhiisamoo maallaqa fide yoo siin jedhan akka lubbuun tiyya hin baaneef yookiin kafaluu dandeetta lubbuu tiyya oolchuuf yookiin immoo karaa kanaan natti baratanii lubbuu nama baay'ee narraa qaba yoo jette baay'ee dhufu san seef godhuuf ana tokkocha sabbaruu qabdaa jechuu ati si galee miti. Karaa kanaan hubadhe ani. Malee ani hammeena namarraa qabaadhes miti jara keessaa hin beektani namni an quuqamuuf illee hin jiru namni an beeku illee hin jiru afaan jarallee hin beeku. Kanaaf dubbiin tun amma humna kiyyaa oli an amansiisulleef haasa'e afaan san hin beeku. Ijoollee keenya ka afaan Amaaraa sirritti beekan ka haasaya beekan bakka kiyya buufadha fixadhaa rabbi nurra haa fixu. Mee carraanuu kana yaada dubbanna. Sila yaaduma waa guduunfaatti godhu ittiin jirtan dubbiin xumura barbaachisa. Amma ani akka kootitti akka wallaalaa takkaatti wanni hundi yeroon isaa darbeera. Gumaan jedhamu kunis waa waan ta'u hin Wanni ta'uu qabu badiin mucaa isaaniittu mucaa rafu jiru ka'ee waraane ka'umsi dubbii sanii haqarratti illee ka'umsa eenyuttu eegaleedha. Yoon ani obboleessa koo jirillee wal lole abbaan kan ilaalu eenyuttu dura tuqeedha. Mucaa isaaniittu tuqe. Wanni gumaa jedhamu sunis yoo nama lubbuudhaan jiru hawaasa ofii agartee Oromoon akkana godhe nama lubbuun jiru gumaa nyaata yoo ta'e malee faayidaa hin qabu. Jarri kaleessa isin wajjin dubbachuu turan sun mubee jarri lamaan suni takka kan Oromoo arrabsu suni takka kan mana kooti mooditaraan ni jettu suni badii abbaan qabu mucaa isaaniiti bakka bu'aniiti dhufanii dhiifama haa gaafatanii ka'umsi dubbii mucaa isaaniiti dhiifama haa gaafatanii. Amma yoo ka'aati hin ajjeesnaa jettes fudhatama hin qabu yeroon isaa darbeera osoo laayifii sana hin dhufin ture achumatti waraani bakka waraanname sanis silaa jedhame haqa ture akka shari'aattis nama waraane waraanuun yeroon isaa darbeera. Yeroo sanitti hin waraanne akkanumaan kabalaan tuttuqame malee. Amma furmaanni jarri sun as bahanii bakka bu'aniiti dhufanii dhiifama haa gaafatanii. Mucaa isaaniittu badii qaba ka'umsi dubbii mucaa isaaniittu waan kanaaf itti dubbiin hamma hawaasaallee kan qaqqabuu danda'e nama rafu jiru nama wajjin dalagu kun hojii gantummaa nama hirriiba jiru ka'ee waraanuun dogongora guddaadha. Itti himaa dogongora qabdan kana kanarratti lola lola hawaasaan godhinaasa. Siigalee urga jennee ka'anii dhiifama haa gaafatanii jarri sun. Ammoo keessaan lakkisaa kun lola hawaasaati akkuma jedhan sana agartee Oromoo akkana goonaa yoo kan jedhan ta'e hayyaa sumarra dhaabbannaa jedhanii irraa baha. Akka goote garuu gumaan jedhamus bu'aan qabu. Hatta yaalii dhufti kunuu xiqqeenya inni. Mucaa keenyattu agartee Oromootu harka Amaaraatiin madaa'e kottaati nu gargaara nu yaalsisaa eessaan geessan jedhu sunu fudhatama hin qabnu biratti. Yaalsisumti sunuu sila waan yaalsifamu ta'e osoo mucaan galgalumaa wal buusanii namni waan argate san itti kennuu danda'a ture. Egas booda mucaa gadhiisaadha yaalaaf ammoo kottaa